qaamni saalaasaa ijaan hin argamu. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota koos kutaa 1-12tti maatii koo haadhaaf abbaa koo biratti ergan baradhee booda kutaa 12ffaa booddeellee qabxiin maatirikii naaf dhufee yuunivarsiitii seeneen barnoota waggaa 5 keessatti xumuramu waggaa 7 baradheen eebbifameera. Hiriyoonni koo kana mannaa barnoota injinariingiitiin waggaa 5 barachuu keerra waggaa 7 barachuun kee erganoollee otuu barnoota fayyaa yookiin immoo meedisinii baratteetta ta'ee jechuun natti qoosu. Guutummaa guutuutti barnoonni injinariingii barattoota dubaraa mitiitii barattoota dhiiraafiyyuu hedduu ulfaataadha. Qabxii waliin waldhaansoo wal qabeen otoo hin eebbifamiin mooraa kana keessaa bahuun qabu jedheen kutannoo mataa kiyyaan ofittiin qabsiiseen waggaa 7 guutuu baradheen eebbifame. Barri dhaloota koo bara mootummaan TPLF biyya kana bulchuu jalqabedha. Baatiin isaallee baatiidhani dhaladhe waliin baatii tokkodha. Guyyaan isaa garaagaraa. Guyyoota muraasan qofa mootummaa TPLF'n hangafa. Maarreegaa kanaan har'arra teessanii umriin kiyya meeqa akka ta'e beekuu yookiin immoo tilmaamuu dandeessu mitiire otuun guyyaa isaa waliin isinitti mee waggaa meeqaaf guyyaa meeqa akkan ta'e sirriitti bira gahuu ni dandeessu. Bara kana waantan dhaladheef maqaa itti abbaan koo jalqaba na waames bara kana waliin kan wal fakkaatu ture. Haa ta'uutii garuu yeroo booddee barrii fi maqaan koo akka abbaan koo yaade ta'uu waan baateef yeroo barnootaan abbaan kiyya kutaa 1ffaa na galchuu maqaa kiyyas waliin naaf jijjiire akka yaade hin turre. Abbaan koo mootummaa dargiidhaaf loltuu yookiin immoo hidhataa waraanaa ture. Warreen booji'amanii harka kennani keessaas abbaan koo isa tokko. Haa ta'uutii garuu booji'amuu mootummaa dargii keessatti namoota akka naannoo isaaniitti gahee taphatani keessaa abbaan koo tokko. Sababiin isaa immoo mootummaa kana keessatti haa ajjeefamu jedhamee murteen du'aa si'a 2tti kenname. Haa ta'uutii garuu mana murtii olaanaatiin murteensaa nama haqamuu danda'e. Otuu mootummaan kun waggaa 1 waggaa 2 dabalateera ta'e abbaan koo warreen jiraatanii bara kana argani keessaa otoo hin taane warreen du'anii reeffi isaanii biyyootti dabalamani keessaa isa tokko ture. Kaanillee haa hafu gaa'ilallee kan dhaabbate murteen du'aa kan kennamu warra abbaa haadha kootiin firoottan isaaniin waan na tureef sababa kanaaf jedhee isheenuu gaa'ilaaf feete otoo hin taane namoonni icciitii kana beekan maaloo gargaariinii yoo kanaaf lubbuu isaa oolchan hin beekanii jaarsa warra keetti haa ergatu yeroo murtii namni kun isiniif soddaa mitii jedhamee murtiin nir'ataafi jedhanii tooftaa yeroo sana yakka seeraa itti laaffisaniin otoo hin jaallatiin hariiroo jaalalaa keessa otoo abbaan koo hin seeniin haadha kiyyaan akka fuudhu taasifame. Haati kiyyas yeroo sana gonkumaayyuu heerumuun barbaaddu. Barnootatti cimtee barnootaan sadarkaa gaarii ga'uuf yeroo sana hawwii guddaa qabdi turte. Eessumni ishee jechuun abbaa koo irratti murtee ajjeechaa dabarsuuf kan ture nama beekamaa jaalatamaa humnaa fi aangoo guddaa qabu waan na tureef isa abdii godhattee haga dhumaatti barachuuf kaayyoo yookiin immoo karoora qabattee turte. Haa ta'uutii garuu ni heerumte achumaan obboleessa koo hangafaa deesse anaanis deesse dadhabdee barnoota addaan kutte. Mootummaan abbaan koo sodaatus bara sana galagalee. Dallaan aanaa keenyaa cabee mootummaan TPLF ganda aanaa keenyaa yeroo seenu karaa bahumsaa fi karaa galumsaa loltoota dargii 5 odeeffannoo mootummaa wayyaaniif kennanii galchan keessaa abbaan koo isa adda dureedha. Kanammoo kan godhe waa biraaf otoo hin taane asiin isaa ta'u achiinis lubbuu kootti ni murtaa'a jedhee waan sodaateefi hangam firummaa yookiin immoo aantummaa maatii warra aanaa godina bulchuu waliin hariiroo uumuuf yaalus haa ta'uutii garuu yeroo yerootiin abbaa koo irratti ka'u ture. Kanaan lubbuunsaa hafee anaa fi obboloonni koo 5 dhalannee haga har'aatti lubbuun abbaa koo jira. Erga
mootummaan dargii kufee mootummaan wayyaanee aangootti bahee boodas barnoota kutaa 12ffaa fixee qabxiin jalaa hafnaan leenjii poolisii carraa mootummaan kenneefiitti dorgomee eebbifamee hojii poolisummaa eegalee. Sanaan booddeellee barnoota akkaawuntiingiitiin dippiloomaa baratee xumuree waggoota hedduudhaaf mana mootummaa keessa erga hojjetee booda yeroo ammaa kanatti karaa barnoota baratees karaa biyyaaf lolaa kan tures karaa poolisummaasaas beenyaa fudhatee beenyaa isaatiin mana isaa jiraachisaa kan jirudha. Haati kiyya yeroo sanatti nama onnee qabu nama humnas qabudha mitire. Onnee ofiif yeroo sana horatte tokkittii dubartii ana qabdutti dabarsuun heerumuu isheetti akka gaabbitu umurii ishee malee gaa'ilatti seenuu ishee kaayyoo karoora qabattirraa akka duubatti deebite akka hiriyoota ishee utaaltee dhiira kan jijjiirre kallachumaan kabaja ishee waliin abbaa ishee waliin jiraachuu akka jalqabde kun immoo waan hundumaatii ol akka ishee gaabbisiisu mootummaan dargii kufee jennaan immoo boquu ishee gadi qabattee dabareedhaan har'a bor dabarfamanii ni jiraatu too jedhamtu har'a kan geesse waan na turteef ijoollummaa kootii kaasee barnootatti akkan jabaadhuu fi barnoota addaan kuteen akka ani hin heerumne hariiroo jaalalaa garuu umurii na barbaachisu irratti qabachuu eegaluu akka hin jalqabu ijoollummaa kootii kaastee na gorsiti. Waan ofii hin jiraanne anaan jiraachisuutiif ganamummaan na soqxe. Anis jireenyi waanuma haati koo natti maa turte natti fakkaata ture. Mandara yookiin immoo ollaa keessatti reefuman kutaa 4 kutaa 5 yeroon baradhu ijoollee dhiiraa waliin ijaan argameera yoon ta'e haati koo kan natti dheekkamtu yookiin immoo dhiisi dhaabi kan naan jettu otoo hin taane calluma jettee kolfitee ana bira dabarti. Abbaan koo fi obboloonni koo dhiiraa garuu lubbuu koo na keessaa baasu. Yeroon kutaa 8 gahu dhiisi amala isaaniitiin naan jette haatumti kiyya hariiroo jaalalaa gaarii akkan dhuumuuf shoora mataa ishee taphatteetti. Maarreegaa wanti kun umurii sanatti dhugaa natti fakkaate yeroon barnootaan kutaa 7ffaa baradhu kabaja kiyya yeroo jalqabaadhaaf fedhii kiyyaan dhabeen kan koo qofa otoo hin taane hiriyoota kiyya natti maxxanan hanga kutaa 10-11 baradhutti kabaja qabaachuun qaanii saalfii akka ta'etti itti himuun dhiirotaaf dabarsee isaan kenneera. Kanarratti immoo bifas nan qaba. Ijoolleen dhiirotaa kabaja hiriyoota koo fudhatan hedduun isaanii ana biras gahaniiru. Dhiira natti tolee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessee na waliin hin ciisne hin qabu. Natti tolee jennaan akka inni na waliin ciisuuf haala gaarii yookiin immoo bareedaa naaf mijeessuuf anatu saffisiisa. Akkuma dhiironni kabaja dubartootaa hedduu fudhatan ijoollee dhiiraa kana duratti dubartii bira hin geenye hedduufis kabaja isaanii kan balleesse immoo anadha. Qaana'uun isaanii yoo naaf gale qofaatti baaseen wantan godhu anatu beeka. Warreen ana bira gahan ana bira gahuu isaaniitti akka gootummaatti of lakkaa'u haa ta'uutii garuu duubatti naanna'an immoo akka ani baalagee fi shaarmuxaa ta'e maqaa biraatiin nattaasa'u. Ijoollee masaan waa'ee koo itti deemanii hamatantu as deebi'ee dhufe ani bar akka abaluu miti maqaa keen balleessu jechuun qabattoo isaanii hiikkatanii na waliin ciisu. Amaarri yeroo mammaaku hangat dafii hagar aaxifii jedheetu mammaakaa. Boquu gadi qabattuun biyya balleessiti kan jedhudha. Akkanatti yeroo na ilaalan yookiin immoo haasoo tokko lama na waliin taphatan dhuguma nama akkanaa namatti hin fakkaadhu. Nama qalbii qabu of eeggatu hin fakkaadha. Haa ta'uutii garuu kan na beeku warreen natti siiqanii na waliin ciisanii fi hiriyoota koo dubartoota kabaja isaaniin balleessisedha. Maarree kanaan barnootaan kutaa 10ffaa yeroon gahu qabxiin maatirkiis na jalaa hafee jennaan abbaan koo akkan heerumuuf na dirqisiise. Haa ta'uutii garuu haati kiyya gonkumaa mucaan koo umrii kanatti heerumtuu barattee barnoota ishee xumurtee malee jechuun mudhii ishee hidhattee naaf falmite. Anis heerumuun barbaaduun ture abbaan koo bara kana ni mo'ame. Waggaa saxxaanu qabsiisee qorameen kutaa 10tii gara kutaa 11ffaatti nan darbe. Kutaa 11f 12s kanumaan hin xumure. Darbeen yuunivarsiitii seenee. Yuunivarsiitii seeneen barachuu akkuman jalqabeen mooraa kana keessaallee akka ani hin ari'amneef barattoota dhiiraa barnootatti cimoo ta'anii fi barsiisota afaan oromiffaa taphachuu danda'anii waliin baatii muraasa keessatti hariiroo uumuun
jalqabe. Akka har'aa bilbilli bakka hundumaan jiru nama argachuu barbaaddu namatu dhaamsatti si dhaama yookiin immoo qaamaan bira deemta. Mana barsiisotaa saalfii malee qaamaan hin deemaam. Akka tasaa ta'ee garuu barsiisaa biyya kiyyaa magaaluman dhaladhee guddadhe keessatti kan dhalate tokko waliin mooraama yuunivarsiitii kanatti waliin baraam. Kallacha kan inni naaf dhiyeesse gaaffii jaalalaatu hin taane gaaffii gaa'ilaadhaam. Barnoonni injinariingii sitti ni ulfaataam. Ofitti si fuudheen barnoota haaraa maallaqaan sin jalqabsiisa yeroo naan jedhu lakkii hin barbaadun jedheeniim. Na kadhatee na kadhalee dadhabeem. Haa ta'uutii garuu yeroo booddee lolli tokko mooraa keessatti yeroo uumamu deemeen mana isaa bulaa. Hiriyoota isaa, obboloota isaa, firoottan isaatti jaalallee kiyyadha wal baraallee jedhee anaan wal na barsiisaam. Jaalallee isaa ta'uu miti kan ani deemee bira buluyyuu haalumti mooraa keessaa nagaa waan hin taaneefi isa waliin ta'een barattootas barsiisotas kan hin barbaadu waliin akka garaa koo ta'an ture. Hiriyoonni koo barattoonni mooraa keessa wariin banannus maqaa addaa ta'e anaaf qabu. Maqaa sanaan qofa na waamu. Ani dhimmarraan qabu. Waan haati kiyya na gorsite laayifiin isa kana natti fakkaate har'a dhiira tokko waliin buleen bor immoo dhiira biraa waliin iftaan immoo ana waliin argamuuf dhiira yeroo qabu waliin ta'an ture. Mooraa yuunivarsiitii seeneen haadhaaf abbaa kootiin maallaqa naaf ergaa jedheen gaafadheen hin beeku. Rakkoon maallaqaas gonkumaa ana bira hin jiru. Ijoollee dhiirotaa barattootaa fi barsiisotarraa funaaneen ofirra darbeen barattoota doormii koo darbee immoo barattoota dipaartimentii koo harka qalleeyyii ta'aniif maallaqayyuu dabarseen nan kennaam. Maarree kanaan barsiisaan kun na kadhatee sin fuudhanaan jedhee dadhabee baran mooraa yuunivarsiitii seenee naannoo baatii 8ffaatti akkuma seemisteera 2ffaa walakkaa gooneen gara biyya Awustiraaliyaatti barnoota digirii 3ffaa yookiin immoo PhD isaa barachuu deeme. Yeroo kanaa booddee anis wal qunnamtii isaan qabu innis wal qunnamtii koon qabu hariiroon keenyis dhaabbatee dhiira gara biraatu dhibeere durasoo dhiira hedduu waliin hin ture dhimma kooyyuu natti hin taane. Haa ta'uutii garuu barattoonni doormii koo na waliin baratan silaa otuu gaaffii heerumaasaa fudhatteetta ta'e waliin biyya hambaa deemte turtee ammayyuu hariiroo kee addaan hin kutiinii jechuun na kadhatu. Yeroo sana immoo barsiisaan kun akkana ni barbaadu waan naaf hin taaneef dhiirummaadhaan garaana hin ga'u. Kanaaf anarraa deemuunsaa nama kana waliin hariiroo gadi fageenyaa uumuu dhiisuun koo badaas kana nan gaabbisiisu. Sanaan booddee mooraa yuunivarsiitii keessa waggaa 7 gan xumurutti jireenya namaatu hin taane jireenya maraatummaan dabarse. Jireenya namaati yoon jedhe namni yookiin immoo dubartiin akkanatti hin jiraattu. Barsiisota koo waliin qabxii dabalachuuf yookiin immoo qabxii akkanaaf guutaniif yookiin biiroo keessatti yookiin immoo mana isaanii deemeen yoo barbaadan waliin hin ciisaa. Barsiisaa saabjektii 2-3 F'n natti dhufe otuu haadha manaa qabaateellee irraan goru. Akkanni qabxii kana naaf guutuuf wanta ani hin goone wanta ani argisiisne hin qabu. Maarreegaa bifa kanaan baradheen xumuree kanaa ol dubbachuun koo gurraafiyyuu hin tolu. Hunduma saafuu waggaa 7ffaarratti maatiin kiyya heerumuu koof barachaa jiraachuu koo walisaan dha'ee bakka jirutti eebbifameera jedheen yeroon xumuru isaanitti himee. Yeroon eebbifamu umriin kiyyas waggaa 25 xumureen 26ffaa yeroon itti qabadhedha ture. Laayifii hundumaa tarii haati kiyya arguu barbaaddeettu argeen xumureera jedheen jala mureen ofitti himee. Kanaan booddee jireenyan dabarse kana keessatti deebi'ee hin deebi'u jedheen ofiif waadaa seenee. Baatiiman kana murteeffadheetti maaltu deebi'ee yoo na mudate gaariidha. Barsiisaan jalqaba baatiiwwan muraasaaf waliin ture. Barnoota PhD isaa xumuree dhaabbata NGO tokko keessatti qacaramee maallaqa gaariidhaan hojjechaa akka jiru amma garuu gaa'ila akka fedhu gaa'ila kan hin fedhu yoo ta'e ammallee akkana jaallatu anatti hime. Akka tasaa ta'ee hojiis barbaachaan jiran ture. Garuma maatii kootti iyyuu galuun yeroo itti natti ulfaatedha. Satat jedheen magaalaa Finfinnee mana isaa dhaqee baatii tokko booddee walii gallee jaarsa gara maatii kootti ergatee gaa'ila
gaa'ilas waliin dhaabbadheen jiraachuun jalqabee maallaqa gaarii maallaqa furdaa nyaataa sanuu maallaqa biyya ambaa yookiin immoo doolaaraanidha. Rakkoon maallaqaa mana koo keessa hin turre. Haa ta'uutii garuu rakkoon ani abbaa manaa koorraa qabu rakkoo yerooti. Ani isa waliin galgala guutuu dabarsuun fedha. Inni immoo sa'a tokko yookiin immoo lamaa ol naaf kennuun barbaadu. Hojiin isaa baay'eetti biizii isa godha. Bahu, galu, nyaatu, dhugu, laaptooppii qabata. Kanarratti immoo waggaa 3 waliin jiraadheen guyyaa tokkollee na gammachiisee hin beeku. Otuun isa waliin gaa'ilan dhaabbatiin dura muuxannoo wal qunnamtii saalaa waggaa 12 oliin qaba. Kansaa dabalatee jechuudha. Qaamni saalaa isaas ijaan hin argamu. Baay'ee xiqqoodha. Otuu barnoota maastarsii hin baratiin dura garuu akkana hin turre. Biyya hambaa deemee dubartoota adii kana tuttuqeera fakkaata. Humni isaa dadhabee dhufe. Ani immoo kanaan baay'ee gammaduun barbaada. Yeroo tokko tokko immoo darbe jedhee torbee 3 torbee 4 booda fiildii deemee ana bira dhufa. Akkan barbaadutti akkan eegutti isa argachuu ergan dhabee booda hiriyoota isaa magaalaa Finfinnee keessa jiraatan isa waliin sadarkaa tokkorra jiranii waliin hariiroo uumuun jalqabe. Isaan birattis hanga tokko gammachuu argachuun eegale. Booddee irratti fedhii kiyyaan warra koo haadhaaf abbaa koo waamiin nama kanarraa na hiiksisa. Waliin jiraachuun barbaadu. Akka dhiiraa hamma dhiiraa naaf ga'uu hin dandeenye jedheen isa qaanesse. Wantoota ani fedhu inni hin feene keessaa tokko fiilmii wal qunnamtii saalaa ilaallee akka waliin ciisnu ture. Gonkumaa inni kana hin fedhu. Waaqti maallaan jedha. Ani garuu miiraan haati manaaf abbaa mana akka wal gammachiisaniif waaqatu eeyyameen jedha. Wanta kana maatii koo gidduutti yeroo inni dubbatu anis dabaree koo qaana'eera. Haa ta'uutii garuu hangam waggaa amma kana jireenya kana keessa turus umurii koo waggaa 29tti gab jechuu dadhabnaan gaa'ila koo addaan qoodee abbaa manaa koorraan adda bahee akka tasaa ta'ee dhalas beekeen isaaf hin godhannin ture. Miindaan argatu meeshaawwanuma mana keessaa gaggaarii qaqqaalii ta'an itti bibbitaa turre. Qabeenyi dhaabbataan lafarra kaawwanneeru hin turre. Mana murtiitti deemnee adda baanee mana murtiitti adda bu'iinsi keenyi kamnuuf milkaa'e baatii 4 booddeedha. Biyya maatii isaa bira boqonnaa fudhatee baatii 2 taa'ee ani akka yaada kooti ijoollummaa ishee argeen nyaata mana keessa akka hojjettuutiif fidatee kan dhufedha jedheen kan yaade. Umuriin ishee waggaa 15 kan hin dabarre mucaama xiqqoo tokko fidee dhufe. Yeroos inni umuriin isaa waggaa 37dha. Gaa'illi keenyi seera qabeessaan walirraa adda baanee baatii 2 booda waraqaa galfanne immoo baatii 6 booda battaluma abbaan manaan koo gaa'ilatti seeneen. Anis aarii kanaan eenyutu eenyuun gadi jedheen hiriyaasaa waajjiruma tokko keessa waliin hojjetanitti maxxaniin mana saagaleen akka haadha manaatti of yaadaa inni immoo akka hojjettu mana isaatti na yaada. Baatii 4 waliin hin tureem. Baatii 4 booddee nan fuudha narraa bahinaan jedheem. Ani siif maali yeroon jedhuuni akka hojjettuu manaa kootti illee si ilaaluuf uffata koo seeraan miiccite dachaastee naaf hin keessu. Haadha manaa koo si godhachuu miti yaaduyyuu hin danda'u jedhee mana isaarraa ofirraa na baase. Moccorraadhaan fuula isaa kukkuteen dhiiga duwwaa godheen mana isaa gadhiisee fi bahee. Abbaan manaan koo baruma sana daa'ima godhate. Dubartiin sunis haadha manaa isaa turte. Ani jireenya koo kana duraatti fufuun eegaleem. Asin naanna'a, achin naanna'a. Isa kanas nan tuqa, isa sanas nan qaba. Abbaan manaan koo karuma dhaabbata miti mootummaa sanaa ol guddatee gara biyya Ameerikaatti hojii isaa haadha manaasaa fi daa'ima isaa waliin taa'ee akka hojjetu taasifame. Ani immoo barnootuman baradheen illee hojii dhaabbataa argachuun natti ulfaatee hangan of kabajuuf yaalaa ture salphadheen oliif gadi hin fiigaa. Umuriin koos waggaa 33 yeroo guutu na dhukkubee mana yaalaan deemee. Sanaanis xannachi yookiin immoo ixiin guddaa tokko gadameessa koo keessatti bahee. Otuu manni yaalaan ani deemee mana yaalaa xixiqqoo kan aanaa yookiin immoo godinaadha ta'eera ta'e ulfadhayyuu naan jechuu ni danda'u ture. Anis tole jedheen maal haa godhuree yeroon jedhu akkan xannacha sana baasisuuf maallaqa guddaa na gaafatanii meeshaawwan abbaa manaa koorraatiin hirmaadhe hin gurgurre ture. Maallaqa humna kootii ol ta'e sana meeshaawwan sanniin gurgureen
xannacha sana gadameessa koo keessaan baasisee xannachi suni erga bahee booda dhibbaaf dhibbatti yaaltonni mana yaalaa kanaan booddee hanga waggaa 4 dhiira bira geessee jennaan wanti hodhame kuni deebi'ee tarsa'ee rakkoo gadameessaa gara biraatiif si saaxiluu danda'a jechuun natti himanii ani garuu baatii 4 qofa ergan eegee booda dhiira biraan gahee otuman dhiira waliin jiru dhiigni to'atamuu hin dandeenye qaama koo keessaa dhangala'uu jalqabe gara hospitaala dhiira bira hin gahiinii nan jedhanii biraan deemee kana dhagaa bu'aan kee amma kunoo gadameessa kee baasnaa yoo kana ta'e malee dhiiga si keessaa yaa'u kana dhaabbachiisuu hin dandeenyu xannachi sunis bakkuma duraatti deebi'ee biqilaa jira nan jedhanii gadameessa koo baasanii har'a kunoo dhiira bira gahuu miti fayyaa guutuu argatanii miillaan deemuun iyyuu hibboo natti ta'ee mana obboloota koo eegoo koo fangafa koo baatii 1 baatii 2 baatii 3 utuun jedhu oliif gadi deemaa jibbamaa haadha manoota isaaniitiin maqaa addaa argachaa jiraachaan jira abbaan manaan koo itti heerumiin hin ture haadha manaasaa maal akka nyaachiseeru hin beeku anaan inaafsisuuf kutattee waanuma kaate kan fakkaattu oolmaashee waan nyaatan waan dhugan haalatti oolan maal akka daawwatan isaa fi ijoolleen ishee guyyaa guyyaatti viidiyoo fi suuraan amma immoo tiiktookiidhaan naaf maxxansaa garaacha kiyya waadaa jirti hojiin koo kanuma laalaa ooleen waadamaa ooluudhaam hiriyyoonni koo bara sana barnoota injinariingii waliin baranne har'a ija isaaniiyyuu arguu hin danda'u harki caalaan isaanii qabxii anaa gadiin illee qabatee kan eebbifame biyya hambaa jireenya ajaa'ibaa keessa jiraatu ani garuu carraadhaan utuu hin taane fedhii kiyyaan gorsa jal'aa haati kiyya gana manatti kenniteen mataa jireenya koo balleessee ulfinaa fi kabaja gaa'ilaa malu otoon kenniin hafeen har'a dhukkubsattuu ta'een hidhameen mana keessa waayifaayi fayyadamaan oolaam boriin jireenya koo harka rabbii irra jiraam haa ta'uutii garuu gaa'ila dhaabbachuus ta'e dhiira waliin ciisuu gonkumaan danda'uum akka koo ta'urraa rabbi sinaa oolchuum jireenya yookiin immoo laayifii jettanii gorsa maatii keessanii yookiin immoo hiriyaa keessanii argattanii oliif gadi kan utaaltaniif seenaan koo duumessa isiniif haa ta'u yaada keessan irraatii akka lafatti hin dabalamneef isinaa deebisuun dhaamsa kiyyaa ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa Yoyyaa ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya nagaaf jalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee dubbiseen ka'a akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaatee tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jecha kabajamtoota hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattanillee yaada keessan komentii jalatti qoodaafi jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa irraaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti qopheessuuf qindeessuunis waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii